Akkam jirtanii maatiin chaanaalii kanaa bakka jirtetti nageenyi rabbii isiniif haa baay'atuudhaati ergaa gabaabduu takka isin biraan gahuuf deema hagarumatti turtiin keessan nafaan haa ta'u. Mata dureen ergaa dhaqabadhee isiniif dhiyaadhe wantoota 10 jaalallee kee gammachiisuuf godhuu qabdu jedha. Jaalallee kee gammachiisuu hin barbaadda garuu eessarraa akka jalqabdu hin beektu. Yeroo hundumaa akka isin gammadu taasisuuf maloota hedduutu jira. Isaan keessaa mee 10 ilaallu. 10ffaa sobarraa fagaadhu. Hariiroo gammachuu fi fayya qabeessa jaalallee kee waliin qabaachuu barbaadde sobarraa fagaadhu. Sababbiin isaa somnati sobdu guyyaa tokko ba'uun isaa waan hin oolleef. Somni hariiroo keessan keessatti wal shakkiin akka uumamu taasisa. Wanta kamiyyuu haguma fedhes isitti himuun gaarii ta'uu baatus hariiroon isii waliin qabdu akka si jalaa hin laaffanne barbaadda taanaan dhugaa dabsitee soba itti himuu irraa of qusadhu. Kana goonaan nama dhugaa dubbatu argadhe jettee waan yaadduuf miirri gammachuu guddaan keessa isiitti uumamuu danda'a. 9ffaa amanamaa ta'i. Shamarran hedduun walitti dhiyaatta ta'a. Hiriyyaa shamarranii hedduu qabda yookaan shamarran hedduun waliigalta ta'uu danda'a. Isin shamarran ati walitti dhiyaattuun sanniin waan hin beekneef miirri si amanuu dhabuu keessa isiitti uumamuu mala. Ka isii qofaa akka taatu barbaaddu waan ta'eef atis tooftaa kamiyyuu fayyadamuun isii qofa waliin ta'u akka barbaaddu itti agarsiisi. Jaalalleen kee ati isiif hiriyyaa amanamaa ta'uu kee yoo barte hariiroo gammachuun guutame si waliin qabaatti. 8ffaa iddoo kamittuu harka isii qabattee waliin deemuu hin saalfatin. Jaalallee kee gammachiisuuf karaan salphaan harka isii qabattee waliin deemuu yoo ta'u keessattuu hiriyoota kee afootti harka isii qabattee waliin deemuun miirri gammachuu guddaan akka itti dhagahamu godha. Isii argachuu keetti akka boontu sirraa hubatti waan ta'eef hiriyoota kee afoottis ta'ee iddoo kamittuu harka isii qabattee waliin deemuu hin saalfatin. 7ffaa nyaata bilcheessiif. Akka qorannoowwan garagaraa agarsiisanitti tokkoon shamarranii jaalalleen isaanii akka nyaata bilcheessuuf hin yaadan. Shamarran nyaata jaalalleen isaanii hojjetaniif hin jaalatu. Hagam tokko haala gaariin hojjechuu baattus tattaaffiin ati isiif nyaata bilcheessuuf gootu qofti keessa isitti gammachuu guddaa uuma. 6ffaa reebbadhu. Shamarran jaalallee isaanii reebbachuu garmalee jaalatu. Reebbachuun yookaan ofitti qabuun akka isiin akka daa'ima xiqqoo tokko taatitti of yaadduu fi miirri kunuunfamuu akka itti dhagahamu taasisa. 5ffaa galatoonfadhu. Hariiroo keessan cimsuuf tattaaffii isiin gootu hundaaf galatoonfadhu. Isii galatoonfachuuf waan guddaa akkasiif gootuuf eeguun sirraa hin eeggamu. Wantuma xixiqqoos haa ta'u waan isiin siif gootu hundaafuu galatoonfadhu. Galanni xiqqoommaan ati galatoonfattu guyyaan isii akka bareeduuf taasisuu keessatti gahee guddaa taphata. 4ffaa kofalchiisa. Amaloota hiriyyaa dhiiraa gaarii ta'uu kee agarsiisan keessaa inni ijoon akkamitti akka jaalallee kee kofalchiiftu beeku yoo ta'u walitti fufiinsaan isii kofalchiisuu yoo dandeetti hariiroo keessa si waliin jiraachuu isiitti gammadduu akka taatu taasifta. 3ffaa abaaboo kenniif. Shamarran abaaboo jaalatu. Abaaboo yeroo qophiin garagaraa jiran qofaa miti akka hiriyyaa intalaa keetiif kennitu ka gorfamu. Hiriyyaan kee akka jaalala guddaa isiif qabdu akka siif bartuuf yeroo kamiyyuu abaaboo kennuufii hin dandeetta. 2ffaa yaadannoowwan babbareedoo erguun akka isiin seeqattu taasisi. Shamarran yaadannoowwan babbareedoo jaalallee isaanii irraa ergamuuf garmalee jaalatu. Imala daandii jireenyaa kiyyatti makamuu keetiif hedduu galatoomi. Yookaan jireenya kiyya keessatti si qabaachuu kiyyaaf gammachuu guddaa qaba jechuun karaa bilbila keetiitiin yaadannoo gabaabduu kaayiif. Yaadannoowwan akkanaa kunniin onneen isii akka jaalalaan baquu fi guyyaa guutuu seequun guddaan fuula isii irraa akka jiraatu taasisa. Kana goonaan sitti dhiyoo jiraachuu baattus hiriyyaan talaa kee akka gammadduu fi akka si yaaddu akkasumas akka sammuun kee yeroo hundumaa waa'ee isii yaadu akka beektu taasifta. 1ffaa akka jaalattu itti himi. Kun karaa salphaa jaalallee kee ittiin gammachiisuu dandeettu keessaa isa tokko. Yeroo hundumaa jireenya kee keessatti isii argachuu keetiif hagam akka carroomte yookaan carra qabeessa akka taate itti himi. Ija isii keessa laalaati akka jaalattuun fuula ifaan itti himi. Hagam akka jaalattu itti himuun kee miirri addaa gammachuun guutame akka itti dhagahamu taasisa. Kana fakkaata waan gammattiin afaan turtaniif galatuma ulfaadhaa isin jedha. Yoo jaalattan laayik godhuun dagatinaa fayyaa ta'a.